ilalu. Sakko korrasi tukase wanjo akina makai silfafana yomo Yesus ko sinan namarate. Sakko korrasi tukase wanjo akina makai silfafana yomo ko sinan namarate. Hidole wana bedrum batu chacha beyo yo galanatu. Hidole wana yo bedrum batu yo yo chacha be galanatu ape. Kamu Paulus pa galana keessatti bidiruu nyaatamu jennaani waan dheeraa lubbuu isaanii oolche. Ati si oolchaabe. Bidiruu si gobaadhi. Maali beektu Paulus? Maal qabattee leenjii taphata lubbuun tokko waan ta'u. Homaan ta'u haleluuya. Haleluuya. Maal qabattee leenjii taphati garuu lubbuun tokko waan ta'u. Hinjirama. Egaa baay'ee fudhatu gabaabsee baata garuu faarfannaa kanaani. Akka gaafa Paulus ibsilaatu sanfaarfatanii sansalatti tiikameetti sansalatti ukkubaarka geddiifama. Tu faarfannuun jedhe. Maal isaan sansalata hidhamanii jiru faarfatanii ni hiikaman. Ati tu faarfattu sansalatiin ganama utuu kursiin nyaatin dhuftee sansalatiin mana kee keessaa si rakkisee gaafa gaafa dhiphattu suni asumatti hiikamaa jechuudha.
Amin. Kau jadi budak lah. Amin. Wah iya. Jadi kau tanya meja tu apa? Jadi kau usah isyakat segala. Mereka bisa amin cakap. Amin. Negara tu. Amin. Negara para mana kita. Amin. Haleluya. Amin. Saat ini kita bayar dia meja. Pare muda wakifan. Maka kita kisah kasane waktu pun di sini cakap. Dafteekan namaaf birmattu harka namaa kan qabdu dadhabaatti kan nagootu hoose malee jaalladhu dadhabaatti kan nagootu hoose malee jaalladhu